وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyoo Dabraa hiitaa obboleeyyan. Dabra ol dabra. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nama yeroo dheeraa dura dhabame beekamarra. Namuu rafee jira na bira. Ana qofa taa'u jira. Waan hin reefu isiniin jee san gartee baay'ama seeneetiin ture insha Allahu ta'ala booda wal agarraa waan jiru laayivii irratti jecha. Eega wal agarra jenneefuu dhufuu nammeenyaan qabu jeetuman dhufe. Sanumaaf hin gartee waan takka takka dubbachuu barbaade. Waan hin dubbachuu barbaade waa'ee hayaa saalfiidhaa wajjin wal qabatu jecha. Waan biraatii wajjin wal qabatu nama hedduu dubbachuu jira. Dhimma biraatii wajjin waan wal qabatu nama hedduu dubbataa jira obboleeyyan keenya keessa. Rabbi isaan irraa haa jaallatu. Dhimma gartee biyyoomaatiin wal qabatee agartee waan hawaasa keenyaatii wajjinis wal qabatee waan jiru nama hedduu dubbataa jira waan ta'eef. San warra dubbachaa jiru warra dubbii keessa quba qabu isaaniif dhiisu ture dhiyaata. Asumaanuu gartee du'aa'iin hin godhuu barbaadu obboleeyyan keenya maraa bakka jiranitti rabbi isaan haa tiisu. Rabbi isaan waliin haa jiraatu. Bakka isaan jiranitti gartee rabbi tikaa haa ta'uuf guddaa waan jechuu fedhu kana. Rabbi gartee isaan hunda nagayaan gartee biyya isaaniitiin isaan haa gahu warra biyyatti galuu barbaade. Sa'a kana namni rafaa biyya teessan sanitti namni rafe malee as namni rafa. As namni fayyaa qaba biyya tana. Biyya teessan san namni tokko illee fayyaa hin qabu. Gaafa achi jiru nutis fayyaa hin qabnu amma sa'a tana akkuma taa'u turre. Amma anuu kun mugaatiin akka malee jirti akka malee. So mugaatiin na jiruutiin dirqi taa'u jira. So gaafa biyya keessan san jirru hirribni namaan dhufu halkan guutuu akkana taa'aa bulan. So akkasiiti. Dhokattanii dubbataa jirtu. Laala dhokadhee taa'u dubbattu jiru manni kilaasiin kiyya kun kilaasiin. Namni takka illee nama dhokadhee dubbachaa jiru hin qabu. Hayyee dhaamsa wayiitiin qabadhee dhufeen isiniin jedhe. Dhaamsi nan qabadhee dhufee waa'ee hayaa'aa wajjin wal qabata. Dhimma qaanfiidhaa kana dhimma saalfachuudhaa hayaa ijaan kana qaanfachuu illee miti saalfachuu. Qaanfachuu saalfachuu waa xiqqoo waan irra wal dhaban la qaanfachuu saalfachuu miidha kee qaanfachuudhaa fi zigaali malee. Qaanfachuudhaa fi zigaaltu wal dhaba malee saalfachuudhaaf qaanfachuun afaanuma tokkicha qaanfachuun harargeetti saalfachuun ammoo qoda harargeen ta'in hedduu tokko keessa jira. Harargeenis ni fayyadama garuu saalfachuu kan jedhu kana. So har'a wanni dubbachuudhaa deemu waan saalfachuudhaa fi zigaala wanni jedhan. Kammoo zigaal kun maal naan je'uu jedhaniin waan namni gartee maal naan je'a waan kanarratti je'ee namni if rakkisu waan akkasiiti. Kanaa waliin wal qabateeti waan dubbatu barbaade. Maaliif jennaan zamana keenya kana keessatti saalfatuun kun hedduu muraasa ta'e akka malee. Intalti dhalaadhaa tasilaa saalfannaan isii bareechitu saalfannaan hiriyaa isii keessaa adda gootee isii mul'iftu zamana kana TikTok irratti ol baatee hedduun isiidhaa saalfachuun kun akkamitti akka cabuu qabu nama barsiisaa jirti hedduun jecha hedduun. Maybe gaarra guddaa warra gartee taa'ee na dhaggeeffachaa jiru warra san irraa ta'uu dhabuutu malaa waan san beekuu dhabuutu malaa quba qabaachuu dhabuutu malaa. Walaakin ammoo nama hedduu tokkotu gartee saalfachuudha waan ja'an kana cabsee saalfii waan ja'an kana safuu waan ja'an cabsee balaa hedduu takka hawaasa keenya irra fidaa jira jecha. Obboleessa keenya kan yeroo dheeraan argin tokko irra arge warra Swiidin yeroo dheeraa agarre irra arge laayina irratti. So anis laayina irra ture sanumaaf isin argini mee dhimma kiyya irraa kana wanni kana dubbachuu barbaadeef hawaasni keenya miidhamaa jira akkasuma akka na'am miidhamaa jira dhibbara dhibbatti irra walii galla hawaasni keenya bakka hedduutti miidhamaa jira. Fakkeenyaaf biyyoota Arabaa gargarii keessatti maqaa biyya teenyatiin jecha maqaa Itoophiyummaatiin waan dubbatamu jira waan hedduu wanta jedhamu jira. Ree maqaa Itoophiyummaatiin wanni deemaa jiru kun maali inni? Maqaa Itoophiyummaatiin waan deemaa jiru kun maali inni? Maqaa Itoophiyummaatiin waan deemaa jiru kana ummatuma silaa amma dhimma kana rakkoo tana fideetu gartee fide moo dura nutu fide waan jedhu if beekuun gaarii naaf fakkaata. Dura wal hubatanii gartee waliin mari'ataa deemuun gaarii naaf fakkaata. Ayyee, wanni jechuu barbaade maali? Biyyoota adda addaa keessatti, biyyoota Arabaatii, biyyoota Faranjii keessatti haala hawaasni keenya itti jiraachaa jiru hundi keessanuu ni beektanii, biyya Arabaattis ta'e biyya Faranjiittis jecha itti jiraachaa turee fi ammas itti jiraachaa jiru ni beektan. Namni hedduun tokko yeroo dhugaan itti dhugaan jaallatu beektanii, dhugaan jaallatu namni hedduun tokko dhugaa jiru isinitti himnaatii gurraas qabadhaa. Obboleeyyan keenya warri rakkoon irra gahaa jiru hedduun isaanii walabaa qulqulluudha. Gariin isaanii immoo akkam turan laata, achi deebi'aati ilaala. Gariin isaanii akkam turan laata? Takkaffaa, namni keenya kan biyya namaa jiraatu biyya hedduu keessa seeraan ala jiraata biyya hedduu keessa. Wala Sacuudii jii, wala biyyoota Faranjii illee jii, warra seeraan alatti irra guddaan nama keenyaa jecha. Irra guddaan nama keenyaa seeraan ala ta'uu isaatii wajjin, nama seeraan ala achi dhaqee ta'uu isaatii wajjin, wanni isaan walirra dalagaa bahan maal ture? Maal walirra dalagaa bahan amata dabre kana, amata lammeen dabre kana? Ijoolleen teenya achi dhaqee maal dalagaa jirti? Rabbi gabbaraa jirtii laata? Rabbi gabbaraa turte biyya san dhaqee? Bakka tana dhaabbatanii ilaaluun gaarii ta'a. Namni hayaa'a fixateeti. Warri duraan biyya keessatti naamusa qabu, ijoolleen gaggaariin takkaa manarraa gabbaatee hin beekne, abbaa fi haadha isii malee dhiira biraatiif dhalaa biraa takka illee hin beekne, nagaan jiraataa turte, fayyaa guutuu qabaataa turte. Achi dhaqee ijoolleen najifamtee biyya Rabbi silaatti gabbaramu keessatti, Makkaaf Madiinaa keessatti, biyya Rabbi silaa sodaatamuudhaan mala keessatti, namni silaa biyyatti qalbiin isaa xaliilaa hundichi dhaqee najifame, qalbiin isaa. Najifamee haraam naanneessuu fi khamriidhaa, zinaadhaa, mukaddiraata adda addaa kana kanuma naanneessise namni hedduun tokko. Kana hoggan jawan ta'amiima godhutti hin jiru, hunda jechuutti hin jiru. Namni hedduun kanarraa walaba, ijoolleen teenya hedduu waan kana quban qabdu, dalagaa ifii jiruu ifii malee. Irra guddaan garuu, hedduu yeroon jiru kana irra guddaa kan daganne, irra guddaan waan baatii takka bakka mana dalagaa, baatii 3 bakka mana dalagaa teessee dalaydee, baatii guutuu ijaazaa buuteeti dhiira nyaachiftee haraam waliin dalaydee, haraamiin caffaranii dhiichisanii sirbaan dachii Rabbii soosanii jiraatan. Akkasuma irra ture fakkaataan haalli ture. Yoon dogongores an obboleessa keessan na sirreeffadha. Dogongora dubbachaa jirtan an jaa hin dhaabbadha hoggas. Yoon ammoo dhugaa dubbachaa jiraadhe dhugaadha jechuudha. Warri dhugaa kana beektan dhugaa dhoofsuun hin barbaachisu. Har'a ijoolleen teenya miidhamtee jecha. Kijiboonni ol baanee haasa'uun hin jiru jecha. Miidhaa isaan har'a fidan kana duuba, miidhaa uummanni Arabaa kun har'a fide kana nutu firra fide moo uummata kanaan nurra fide? Dhaabbadhaa ilaala bakka tana. Maaliif akkana jettee naan jaa? لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، جاء ربي سبحانه وتعالى. أمني بني إسرائيل أفان نبي الله داود في أفان عيسى إلما مريم قبت أبارس فولني جل أبارس مالي فول الله. أمني بني إسرائيل كن أشدي بيأتي لا سينا إساني كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. سبب نساء قدان جتشا كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Badii dalaganirraa wal dhorkaa hin turre, nasiixaa waliif dhaamaa hin turre, wal gorfataa hin turre. Kaan khamrii dhuguu ture ee kanatu dhufee irra jabeessa, kaan zinaa dalaguu ture ee kaanis dhufee wajjin dhiichisa. Akka barbaadan waliin tahaa bahanii waggaa meeqa biyya namaa kabajamtu, Makkaa fi Madiinaa, biyya Rabbiin kabaje, biyya ergamaan Rabbii keessatti jiraatanii akkasuma jaallachaa turan, biyya xurmaa guddoo qabdu san saphisaniititi biyya najisa godhanii, hatta hanga arabni mukaddiraataa fi khamrii isaanirraa baree isaanirra baru ta'an. Ijoolluma teenya beekaa kun hundi, ijoollee teenya yeroo jiru kana maqaa waliin nu takkaa, Itoophiyaan guutuun maqaa takka jecha. Kaafiraa kan musliimaan qabu hundi isaa tokkicha. Maqaa waliin nu takka waan taateef, biyya takka waan taateef. Kaleessa akkas goonee ijoollee teenya xawaan feete dalaydu, ta waliin ijaazaa buuneettee ijaazaa wal buufattu, takka barbaadde waliin taatu, namni hedduun tokko caqasee dhagahee akka nama hin dhageenye, akka nama agarre, akka nama quban qabne cal jee afaan qabatee taa'u ture. Yeroo namni ol ba'ee dhaamsa dhaamuudhaa deemu nam takka nam dhaamsa irraa fudhatu hin jiru, nam dhaggeeffatu hin jiru. Walaakin ka ol ba'ee gadi galummaa haasa'u, ka ol ba'ee waan najisa dubbachuudhaa deemu, Ka ol ba'ee naman saaxilaa jinniin saaxila jedhu nama 5,000 6,000 laalaa ture. Sheekh Anwaar diiniin isin barsiisaa kottaa jee nama 500tu laalaa ture. 300 laalaa ture. Sheekh Amiin Ibroo, sheekha keenya guddaa umrii isaanii guutuu daawaa irratti fixan, live isaanii yoo seentan takkaa nama 500 biran dabru. Sheeni gaafa fagaatee nama 1000 seena gaafa fagaate. Ijoollee garuu ifiifuu akkatti bultu wallaaltee dhamaatee waan silaa dubbatamuu hin qabnu namarratti ol baatee waan fokkottuu hunda dubbachaa turte. Ijoollee sana wanni akkana jechaa jiruuf waan biraatii miti, gorsinee dadhabne jecha. Waan silaa nama musliimaa tokkorraan eeggamne ijoollee ol baatee gadhiisaa turte hawaasa irratti. Jala deemee namni kun hojii harka dha'uu ture. Hedduu warra ammaan tana hidhaa seenee ijoollee teenya isaa isaan sani, gariin ammoo waan waa takka quban qabnetti hidhaa seene. Waan waa takka quban qabnetti. Eega biyya abbaa isaatiif haadha isaa dhiisee biyyarraa bahee dalagatarra jira hanga ammaan tana, waa takka waan isaan itti jiran quban qabu. Dalagaa isaa dalagachuu malee. Dalagaan kabajaadha beeka. Dalagaa dalagachuu malee. Walaakin balaan uummanni kaan fide san dhuftee isarraan baate jechuudha. Warra waa takka quban qabne rabbii isaanii gabbaruu malee. Kanaaf jara keenya, namni hedduun tokko Facebooka kana gubbatti ol ba'atanii lallabuu malee, wanta jechuu malee, dhugaa jiru walii himuu sodaatan. Ammoo dhugaa jiru wanni sodaadhuuf hin jiru. Maaliif jennaan, wanni guddaan ani isin hin jiru, an nam takka illee waan godhaas hin sodaadhu si takkaffaa. Lammaffaa immoo namni waan godhas jedhee khayrii isarraa eeggadhus hin jiru. Obboleeyyan kiyya, isiniin kuni obboleeyyan musliimaati, nama amantii takka wajjin qabnu. Nama yoo isin kabajamtan an kabajamu, yoo isin tuffatamtan an tuffatamu. Saniifin nasihaa isinii dhama yeroo mara jecha. Kanaaf arra yerooniif Facebooka irratti ol baanee way ijoolleen teenya akkas taate, way ijoolleen teenya akkana taate jennu kana, ijoollee teenya ta karaa seeraan alaatiin biyya namaa dhayxetu biyya namaa san keessatti waan gadi galummaan taate hunda takka takkaan ummata barsiifte. Ummata biraatiin baan hawaasa biraa barsiiftee, barsiisuu bira kuttee ufiif wal ajjeesuun isaan gahuu didee, ijoolluma teenya tana rabbii ja'aati. Ufii wal ajjeesuun isaan gahuu didee nama namaatti dabalanii araba ajjeesan amma durallee jecha yeroo hedduu. Kana gaafadhaa nama biyya san keessa jiraatu. Ka isaafuu gartee biyyoota gartee namni keenya itti baay'atu hedduu jira. Sucuuduma keessas biyyoota takka takka, biyyoota arabaa keessa. Biyya sanitti wal jaaraniitiiti shaakuusha jedhaniin isa. Madooshaadhaan shaakuusha jedhanii na fakkaata. Shaakuusha kana addan namaa dhaaban jedhan, nama arabaa lammii biyya sanii. Ati biyya keetirraa baqattee biyya namaa dhuftee hasilaa akka keessummatti namni kabajamee taa'uudhaan malee, naamusa fi tolfatee nama isa booda dhufuufillee dachii bareechuudhaan malee, hanga lammii Itoophiyaadhaa harama seenuu dhorkan. Salaata rabbii salaatuu harama salaatuu dhorkanitti sababa titee namni hedduun takka jecha. Har'a garuu Facebook irratti ol baate namni hundi way zallamamne, way akkas taane. Yaa akhii, warri biyya ifii keessatti akkas zallamamaa beeku sunoo dhaabbadha laala bakka tana. انصر أخاك ظالما أو مظلوما جاء الرسول عليه الصلاة والسلام. Obboleessa kan kee yoo nama miidhaa jiraates, yoo miidhaa jiraates, miidhamaa jiraates gargaari jennaan, saxaabonni ee dhugaadha, osoo miidhamaa jiraatillee ni gargaarra, isaa miidhuu kamitti gargaarra jennaan, akka inni miidhaa miidhaa jiru sanirraa harka isaa qabatu godhuudhaan isa gargaartaa jedhan. Ummata keenya irratti gaafa as deebine, obboleeyyan keenya hunda isaaniititti gaafa as deebine, obboleeyyan keenya irra guddaan isaanii laal, akkuma gaariin jiru hamaan jirettanii waliin qixxeessina, irra guddaan isaanii dhugumaan isinitti himan, obboleeyyan keenya warri shahaadaa waliin qabnu, warri biyya takka waliin qabnu, warri saba tokko waliin himannu, ilmaan Oromoodha, ilmaan Muslimaa, irra guddaan isaanii hayaanni jiruun isaan keessa turan jiruu akkana nama dubbadheessanii. Jiruu gartee isiin baatii 3 dalagaa dalaydee baatii takka ijaazaa buutee, haadhaaf abbaan biyyaa qarshii rakkatan, maatiin isii biyyaa rakkattu, isiin achitti niiraa ijaazaa baatee fixxii jecha hedduun irra guddaan. Ammoo gariin namni gaggaariin keessa nama jira, himeen jira reefun tanas, ammallee irra isinii deebi'a. Namni gaggaariin hedduu keessa jira jecha. Kanaaf namni hedduun tokko ifiifummaan tana waan san keessa jira sii galee. Ammaan tanaahu shamarran ijaazaa buusanii maal jaanii qarshii irraa guuranii zallamanii as barabbaranii ta barbaadan wajjin akka barbaadan tahanii, isiin waan taate sanii wajjin rakkattee itti dhukkooytee, inni garuu zanaa jee jiraata dhiira waan taateef jecha. Warri akkasii ammallee as jala deemee lolaa jira waan kanan dubbatin jaanii. Walaakin ammoo dhugaan jirtu tanuma, qabadhaa fudhadhaa tana. Abbaan fedhe haa fudhatu, abbaan fedhe haa dhiisu. Ifiif biyya namaa dhaynee mana namaa seennee, bakka silaa abbaan ofii kabajamee namnilleen itti nama kabaju keessa ol seennee bakka salphinaa if dhaabne jecha. Haga silaa namni kabajamuu qabu san, haga silaa namni, by the way, mee gaafadhaa warra isin dura waggaa 20 dura achi ture. An Saudi Arabiyaan beekaa, naaf haarii haa taatu malee. Maatii kiyyaaf haariyaa miti. Eessummaan kiyya hedduutu ciraqee jira. Haboon tiyya takkittiin hin qabulleen achi turte. Yeroo dheeraaf waggaa 20 wahii oliif achi turte. Waggaa 20 wahii. Yeroo natti hima waa'ee Sucuudiidhaa, zamana duraa, waggaa 20 wahii dura, nama Habashaa tokkicha yeroo argan irratti kufan jaan, gammachuu jaalala keessa jecha. Biyya Najaashiiti Habashaa dhufe yaan itti gammadan ture waggaa 20 fi wahii dura. Sun arraa miti. Waggaa 20 wahii dura. Wanni sun osuma deemu, osuma deemu, osuma isaan nama gaggaarii warra Habashaa kana beekan, osuma ja'u, osuma ja'u, osuma ja'u, wanti gartee baaqaa fi callaa waliin laaqamuu eegale. Callaan sun dhumaa dhufee namni baaqaan heddummaachuu eegalte. Hasharaa fi bashar cufti gartee waliin laaqamuu eegalte. Namni dillii tokko ha gartee kaayyoon qabne, ha ilmaan kaayyoodhaan manaa baate, dhalaaleen ta'e hedduun kaayyoodhaan manaa baate baay'ee wayi. Nam tokkolleen ka baalagummaaf manaa ba'e hin jiru. Hundi isaanii kaayyoodhaan manaa ba'an gaafa ba'an. Hundi isaanii. Achi dhaqee kaayyoo irraanfatee fi hangammaa kaayyoo gubbaa jiru kaan jidduu. Kanaaf dhalaalee kaayyoo meeqa qabattee deemtu, dhiira kaayyoo meeqa kaayyeeffattee manaa baate, warri gufuutti ta'uudhaaf biyya fasaaduudhaaf asirraa deeme hedduun tokko jala ka'ee jecha. Karaa baharaa Rabbi laafisnaan achi dhaqanii ijoollee kaayyoon manaa baate, karooran manaa baate, haadhaaf abbaa biyyaa dhukkubsattu qaban, haadha abbaa biyyaa rakkattu qaban, warra akkasiisan, ijoollee akkasitti gaggaariidhaa ta karoorfattee xiyyeeffattee biyya tanan fayyada, biyya tiyyan guddiseettee kaatee deemtu gufuutti ta'an jechuudha. Warra gufuu itti ta'e santu ifii badee ijoolleellee balleessee amala isaanii kan taane godhee. Hatta yoo agartanii jiraattan, bara Araboonni bakka itti mudaahamaa godhan jalan deema baay'ee wayyan. Amata 3 eegan biyya san dhaqeerra, hatta san dura gaafa hin dhaqinillee jalan deemuu turan. Eenyutu biyya san keessatti hedduu barbaadamaa target keessa seenee jee? Itoophiyaadha. Target keessa akka seenee jiru. Maaliif jennaan, dalagaan ijoollee teenya hoggan jahoota Oromoo qofaa miti, hedduu jira. Amaariffaa warra dubbatu hedduu tokko. Amaara, Guraagee, Silxee, Tigree hedduu jira. Hundi keenya warri Itoophiyaadha jedhamnu yoo nama muraasa taate malee, irra guddaan keenya wanni achi keessa dareen waan farshoo naanneessuu, hashiisha olii gaxoofuu, bakka mana kireeffannee gandarraa achi baanee mana kireeffannee dhiichisaa buluu, dhiichisaa oolu tana taate. So waan kanatu uummata maraache. Fasaada nuti biyya namaa keessatti ofnatu uummata maraache. Akkasii wajjin achitti akkasitti fataa jechaa baheeti namni kun gaafa qabame maali mata beektaa gaafa qabanii? Awwaa takka illee quban qaban akkasii miti, dhuga warri qabame, warri waa takka quban qabne hedduutu jira jenne tana. Tana bara namni bara Rabbii fi isa jidduu waan jiru bara abbatu beekaa miti. Abbatu beekaa bara. Nama hedduutu jira namni waan kana keessatti osoo hin beeyne qabame. San Rabbi mallee nagaya isaa haa baasu. Ammallee Rabbi nagaya itti haa ta'u. Bakka inni jirutti Rabbi isaa haa tiisu. Ammoo garuu warra biyya namaa keessa deemee maqaan nyaatu. Warra dhiiraa fi shamarran kaayyoodhaan biyyaa baate. Dhiiraa fi shamarran if jijjiirra jettee biyyaa baate. Warra haadha abbaa dhukkubsatu biyyatti dhiisee biyyarraa bahe. Haadhaaf abbaa iraataa fi faxara rakkatu, waan biraa dhiisaa nyaata nyaatee buluu hin qabne, warra biyyatti dhiisee biyyaa bahe hedduu jira obboleeyyan keenya jecha. Warra hedduu akkasitti kaayyoodhaan biyyaa bahe, warra karaa gubbaa taa'ee isaan gufachiisuudhaa deemu, yoo hidhaa seenanii jiraatan biyyatti Rabbi nagayaan isaan haa galchu, biyya sanitti immoo Rabbi isaan hin deebisin. Tanuma jenna nuti. Nama fasaadaan deemu biyya ormaa dhaqee, biyya alagaadhaa dhaqee akka inni maqaa biyyaa balleessee nagayaan jiraattota, warra haadha abbaa ifii khaddamuudhaaf biyya san taa'u, warra jiruu ifii fooyyeessuudhaaf haadha manaa asitti dhiisee deeme. Isinis abbaa manaa asitti dhiiftee deemte, jiruutiyyaan fooyyeeffadhette, warra akkanaa kana, warra kararraa meeysuu barbaadu, Rabbi kararraa isaan meeysee achirraa nagayaan biyyatti isaan agalchu. Eega biyya galan immoo Rabbi isaan hin deebisin, asumatti isaan hambisu. Nagayumaan asa jiraatanii Rabbi isaanillee haqa ceelchu. Ammoo garuu yeroon akkana jiru beeytanii nin beeka, namni gari gariin taa'ee viidiyoo kiyya kana eeggachaa jira. Na arrabsuudhaaf, reaction irra dalaguudhaaf, narraa dubbachuudhaaf. Abbaan fedhe haa dubbatu. An kan hin dubbachaa jiruuf warra qalbii qabuufi, warra sammuudhaan waa xiinxaluu danda'uufi, warra waan hin dubbachaa jiru kana keessaa dubbii tiyya tana sirriitti ilaalee du'aa illee yeroo godhu of eeggataa du'aa godhuufi jecha. Du'aa yeroo gootan hunda nama hidhamee Rabbiin achitti haa baasu, laa, akkasii miti adeero, akkasii miti, walaa taanu. Hunda nama hidhamee Rabbi haa baasu jennaan baaqaaf callaatu gayyaa'ee rakkina nama kaaya. Kanaaf maal jennaree? Warra biyya san yoo taa'e khayrii carraaqatuudhaan male, warra biyya san yoo taa'e biyya tanallee fayyadu, biyya sanillee fayyadu, nama biyya sanii male, biyya saniif tolu achi taa'uudhaan jecha, Rabbi nagayaan hidharraa isaan baasee achumatti Rabbi isaan adeebisu. Ammoo garuu warra biyya san taa'uunsaa biyya saniif dhukkubaa, biyya teenyaaf saphinaa. Biyya teenya qofaan Afrikaa guutuudhaaf saplinaa. Obboleeyyan keenya warra kaayyoodhaan biyya san dhaqeefis gufuudha. Warra dalagaan isaanii taa'eetuma nama ijaazaa buuseetuma callaarraa haruu, shamarran keenya boochiseetuma gallakkisuu, shamarranis taatu warra achi taa'eetuma gartee dhiiraa wajjin majlisa uwwisuudhaa gartee warra waan akkasiitiif deemu yoo taatu taate rabbi dandayaadha. Osoo isaan waa takka hin taane akka isaan waa ta'anis hin barbaannu obboleeyyan keenya jecha. Osoo isaan waa takka hin taane akka isaan nagayaan jiraatan biyya isaaniitti rabbi nagayaan isaan adeebisu. Tanuma du'aa hin teenye jecha. Du'aa yeroo gootan hundaaf jimlatti walitti qabdanii godhina. Wani arraan tana hayaa waan jedhurraa dubbatuu barbaadeef guddaan tokko kanaaf yan. Hayaa dhabnee ifiif kabaja dhabnee kabajaa rabbiin nurraa jaallatu ergamaan isaa nu barsiise haadhaaf abbaan keenya irra nu guddisan maatiin hundi itti yaaddee irra nu guddise kabaja san dhabneeti kabajaa san maqaa biyyaatillee balleessinee kabaja san biyyallee dhorkine jecha. Kanaaf namni hedduun lolu jirtan gariin jecha gariin hedduun leefti gariin lolu jira. Warri lolu jiru san dhugaata kan sitti mana dhaggeeffadhaa adeero. Obboleessa kee obboleettiiti dhaggeeffadhu dhugaata kan sitti hima. Warri gadi galummaa keessa jirus bahuu qaba hidharraa yoo keettu taate mirga keeti akka mataa keetiitti jecha mataa keetiif du'aa'ii godhiif ummata hundaan ammoo du'aa'ii godhaaf hin ji'in. Warri biyya san keessatti gufuu namatti tahee akka obboleeyyan keenya naman taane akka isaan maatiif hin fayyadne gufuuti ta'u yoo jiraatu taate gufuu san rabbi haa buqqisu. Gufuu san rabbi haa buqqisu. Ammallee hin jaarra deebi'ee gufuu san walitti haree biyyatti rabbii si haa galchu. Akka isaan ganallee achitti hin deebinetti. Akka isaan ganallee gufuu namatti hin taanetti. Warra immoo naamusa qabaatee duraanis maatii fiitiif yaaddawaa ture. Mee beekani khaxaanii jiraachuun ni mala. Yeroo akkana jedhu kanaan nama ibaadullaahi saalihiin halkan leelii dhaabbatee kana hin jenne laala akkas hin jenne. Ha ibaadaadhaaf maarree san kopha. Naamusa qabaatuun kopha. Naamusni an baanu namatti gufuu ta'uu dhabaatee nam tokko ifitti gufuu ta'uu dhabaatee nagayaan jiraannaan naamusa qabaa beek yeroo san. Ammoo garuu haga if bira taree nama biraa rakkisee muuziqaatti banee dachii rabbii garagalchee intala namaa tawaa takka quban qabne dawwalee mana xalabaatii baasee kana hunda hanqa dalagu yoo gahe kun namtichi fasaadaaf deemaatiti warra fasaadaaf deemu rabbi akka malaa isaan haa godhu. Rabbi akka malaa isaan haa godhu. Sababa isaatiin namni hundi halaakamu jira ree. Sababa isaatiin namni hundi halaakamu jira jecha. Akkuma rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam nuuf ibsan balaan addunyaadhaa yeroo buutu abaluu fi abaluu itti addaan qooddatu laa yeroo namni gartee wal gorsee wal deeffachuu dadhabee waan takka irraa walii himuu dadhabe guutuun isaa walumaan daaraa ta'a balaan dhufnaan jecha. Kaleessa gaafa namni hedduun tokko dubbataa ture. Anillee keessa jirallee jedhu maaliif jennaan an waan akkanaa kana keessa hedduu seenuu hin barbaanne akka kaanittu nama maqaan barbaadu hedduu tokkotu jira. Waan akkanaa kana keessa seenuu hin barbaanne ture. Walaakin ammoo obboleeyyan keenya hedduu dubbataa turan waan biyya Arabaa keessa deemaa jiru kana jecha. Hadaraa jiran rabbi sodaadha. Hadaraa rabbi sodaadha. Akki kun sirrii miti yaa'ii dubbachaa turan. Gaafa isaan akkasitti laayivii irratti ol bahanii dubbatanii obboleeyyan keenya waywaatan san. Namni taa'ee isaan laalee dhaamsa isaanii dhaggeeffataa ture irraa fudhachuun dhiisi fagoodha. Dhaamsa isaanii dhaggeeffataa nama 100 nama 55 nama 60. Kaana isa jira hogga jette. TikTok gubbaa jira kaan. Kanaaf gaa akka wanti nu baanu mu'arriqa wayii nama barreessaa wayiitu maal jedhee hawaasni amma jiraatu kun hedduun ajaa'ibaa jedhe. Jiruu Maayikil Jaaksan jiraatee du'aa Abubakar Siddiq du'uu fedhaa. Si gale jireenya keessatti jiruu Maayikil Jaaksan takka ammoo jiruu wallisaa addaa tokko. Takka ammoo akka namni beekutti isin hima jiruu Fir'aawnaa jiraateeti du'aa Abubakar Siddiq jaallata namni hedduun tokko akkasi. Kanaaf akka kun ammoo hin ta'u jecha. Namni hundinuu wanni inni haammatu wanni inni fudhatu wama carraaqqatee dabarse jecha. Obboleessa kiyya yaa ka osoo ati waa takka quban qabne shurxaan si gubbaan baate. Ati waa takka waa'ee rabshaa kanarraa quban qabne ati nagaya jiru rakkoon tun si buute. Wallaahi rabbiin sin gatu jala sarartana. Atummaan hamtuu yoon dalagin duraan atummaan yoo biyya san keessa fasaadan babal'isin atummaan yooniif nama hamaa of bira taree nama biratti hamtuu dabarsu hin tahin nama akkasii taanaan ati nama nagayaa taanaan hin shakkin tana rabbi sii tolchee jechaa jiruu tantee. So kanaan isiniin jechuu barbaada. Namni gartee naan loluu barbaaddan waan hin taane dubbattanaan jechuu feetan mirga keessan isiniin jeen jira ammallee jecha. Warri immoo dubbiin tun dhugaa ta'uun isinii galee dhugaa ta'uun isinii galteetuma asirratti hin dhaabbatina. Obboleeyyan keenya warra du'aa'ii keenyatti haajamu hedduu tokkotu jira. Mana hidhaa keessa warra jiru jecha. Isaan san hunda akka rabbi gartee nagayaan isaan baasu hidhaa keessaa ka biyyatti galuudhaan malee hunda walitti haree rabbi biyya nuufaa fidu biyyi teenya isaan hin dadhabne jecha biyya bal'oodha qabna. Rabbi nagayaan biyya isaanii isaan haa fidu. Warra immoo gartee biyya san taa'uudhaan malee biyya saniin rabbi isaan ni malan je'een biyyuma sanitti rabbi nagayaan isaan hiikee isaan haa jiraachisu. Kanan ja'a biyya gartee mahbaxul waxii taate biyya kabajamtuu san. Warra fasaaduu miti. Warra nagayaan isii sanarraa illee fayyadamee galu Rabbi nu haa taasisu. Hayyamee wanta akkana isin hin jaame, obboleeyyan keenya warra naan lolaa jirtan, wanta akkana isin hin jaa. Osoo akkasitti nama boolla keessaa guuraa jiranii Rabbiin baasin jetta, nama baafamuudhaan hin malin Rabbiin baasin ammallee hin jaa'e. Nama baafamuudhaan hin malin, nama biyya sanis dhaqee fasaada babal'isuu barbaadu, nama ardii tanarra deemee fasaada babal'isu hunda tana rasuula Rabbiitu du'aa'ii itti kadhachuu gartee nuufillee heeyyame. Nama waa hunda gartee hamtuudhaan yaadu Rabbiin biyya isatti isa deebisee Rabbi isaa haa qajeelchu, tanuma waan nuti jennu nuti. Afaan nammeessinaan. Afaan nammeessinaa, Rabbi isiniif haa araaramu. Warri komantii gubbaa jirtan afaan nammeessinaa. Mee wanta akkana isiniin ja'a. Baatii muraasa dura wanni isan garuu baatii miti, ilaala, baatii miti. Amata 2 dura ni yaadadha sirriitti, exactly yaadadha sirriitti. Shurxaan gartee olii gad deddeemteeti warra silaa gartee mudaahamaa jedhanii bar daguudhaan si dhufanii mitiiree yeroo ati waa balleessite jecha. Warra farshoo biyya sanii dalaguu daguudhaan barbaadanii itti dhaqan. Yeroo barbaadanii itti dhaqan bakka isaan farshoo dalagan san keessa barmiila 5 or takkaa 8, viidiyoo hedduu laale san keessaa kan sirri yaadadhu ka shaniitiif ka saddeetiiti. Barmiila 5 yookiin barmiila 8 farshoodhaan guutamee taa'u argan mootummaan. Yeroo barmiila kana keessa waan guutamee taa'u arganii qoratanii boodarra irra gayan maal farda qaban beektamee dhaggeeffadhaame. Warri barmiila farshoodhaa kana dalage guutuun isaanii seer dhableedha, warra seera hin qabne jecha, warra seera ala deemaa jiru takkaffaa qabadhaa takka. Lammaffaadhaa, wanni isaan dalagaa jiran tun farshoo, seera dhabummaan dogongora guddaa akka isaanii akka biyya saniitti qabadhaa. Lammaffaa, farshoo dalaguun dogongora guddaa akka seera biyya saniitti, akka rabbiitti illee farshoo dalaguun dogongora guddaa. Sadaffaa ammoo, farshoo kana wanni irraa dalagamee, dhaggeeffadhaa, gurra tartiibatiin dhaggeeffadhaa. Farshoo kana hogga dalagan biyyaa firan, hawaasaa firan malee ifiif hin fayyadaman, irra guddaan isaanii ifiif hin dhugan, hawaasaa firan malee. Sadaffaa, kun badii sadaffaati. Afuraffaadhaa fi badiin nama ajaa'ibdu, wanni farshoo kana irraa dalagan waan hedduu nama ajaa'ibu. Waan hedduu nama ajaa'ibu. Maal farraa dalagan beektaa? Haydii dhalaata irraa dalagan qabadhaa. Haydii dhalaalee isaanii wajji jirtuutu irraa dalagan, itti dimakanii jecha. Mana fincaanii keessa seenaniiti sagaraarraa dalagan, dhiifamallee naa godha jechootan fayyadamaa jiru kana hundaafuu, sagararraa fayyadaman. Hasanirra nama ajaa'ibu, nama dhiiga nama HIV AIDS qabaachuu isaa biyyatti beekan takka ammoo ifiif dhibbarraa dhibbatti ifitti beeku barbaadaniiti dhiiga isaa irraa fuudhanii, harka isaa muranii dhiiga irraa fuudhanii dhiiga isaa san farshoo wajjin walitti makan. Dhaggeeffadhaa sirriitti. Dhiiga isaa farshoodhaa wajjin walitti makanii farshoo san hawaasaaf facaasan. Yaa'anii namni dhiiga kana dhuge hundi HIV qabama jecha. Mee Rabbi sodaadhaatiiti, namni kun hagam takka gadi galoodha mee ilaala. Hagam takka gadhawa namaati waan jedhan gaduma ilaalanii bakka sanarra dhaabbadha. Farshoo dalaguun isaan hafne, higgawaxxiin biyya san seenuun isaan hafne, san bira kuteeti farshoo dalagee san gubbaadhaan haydiitti naqee, haydii bira kutee fincaan sagaraadhaa fi kana hundatti naqee, kana bira kutee dhiiga HIV dhaa nama qabu barbaadee itti naquu jechuun hagam takka uummanni biyya keenya irraa dhaquu kun hamaadha achirratti hubatta jecha. Namni biyya sanii ammoo, dhaggeeffadha. Namni biyya sanii immoo ati Amaara, ati Tigiree, ati Guraagee, ati Oromoo namni si beeku hin jiru baay'ee. Tigirichi waan dalagee amma ijoolleen san hundi yeroo gaafatamtu hundi isaanii ijoollee Tigireeti. Ijoolleen gaaf san akkas goote jecha hundi ijoollee Tigireeti. Wanni garuu himamaa ture haasawa isaaniitirraa, Amaariffa isaaniitirraa aksantiin guutuun aksantii Tigireeti. Haasawni isaanii yeroo gaafatamanillee Tigraay jaan hogga himatan. Ammoo maal jedhan uummanni? Itiyuubiyuun jaan. Itiyuubiyuun khalas, takka ammoo Itiyuubiyyiin warra Itoophiyaatu kana godhe. Itoophiyaa ta'uu malee abalu godheen beekan jecha. Kanaaf shiishaaf farshoon osoo naannessan jennee nama walitti qabanii sun bara nooru waan caadii bara. Kanaaf jara keenya, warri gartee dalagaa ifii biraa deemee hin beeyne, obboleessi keenya ammaan takkaa re'ee tiyya biraan deemne jee gaala tiisu jira. Gaala san biraan deemu, re'ee tiisu, re'ee san biraan deemu. Isin Rabbi isin tiisaaf shiru. Hattaa yoo hidhamtanillee, isin hime baran, hidhamtanii yoo biyyatti galtanillee, wallaahi waan bareedatu fuulduraa isin eeggataa jiran shakkina. Warri immoo duraanis shamarran keenyatti gufuu taatanii olii gad deemtanii mana xalabaatii isaan yaaftanii niiraa isaanii nyaachaa baatan, wallaahi gana lubbuun isin rakkatti, gana cinqamtanii azaaba arguudhaaf ta'an duniyaa gubbatti. Rakkoon shamarran keenyaa dilli as dura iyyaa bahan, lallabaa bahan, bo'aa bahan san gana isinirraa kafalamuudhaaf jiraatti dhibbarraa dhibbatti jecha. Hin shakkinaata. Jala sarara. Rabbiin dhiiga nama tokko, imimmaan nama tokko Rabbi lafatti hin dhiisu jecha. Kanaaf waan amma siin isan dhaggeeffadha. Dhaggeeffatanii sirriitti. Dhiiga HIV dhaa barbaadee namni farshootti namaa naqee namaa dhiheessu jechuun hagam akka namni hiqdiidhaa fi xisdii qabu isinii gala. Warri sun ammaas waan isin ajaa'ibu, warri waan san godhe ijoollee nam sadii, dardara nam sadii waan san godhe ijoollee Tigreedhaa jecha. Sadeenuu kiristaanota, sadanuu kiristaana, sadanuu Tigree, ammoo kan maqaatti fuudhe ijoollee musliimaa fi kiristaana jidduu hunda waan Itoophiyaa ta'eeti jechuudha. Amma Amaartichi waa takka quban qabnes, Guraagtichi waa takka quban qabnes, Tigirichi waa takka quban qabnes, Oromtichi waa takka quban qabnes, sababa ijoolleen sadeen san akkas gooteef Itiyoophiyyiin jedhamee dhuma jechaa dubbiin hundi jechuudha, madda madda makalas. Kana booda maal jedhan? Warri Itoophiyaa warra nafi hin qabne. Yeroo isaan warra Itoophiyaa arrabsan ani irra laalu akka mataa kiyyaatti maaf hin irra laalle? Viidiyoo san sammuu tiyya keessaa bahuu didi'an. Namni akkamitti waan akkanaa dalagaa? An takka aqlii keessa dhufeen beeku akkana, hammeenyi akkana, hammeenyi hagana gee takka qalbii tiyya keessa hin dhufneen. Namni akkamii waan akkanaa dalaga jee waan rifadheef gaafsan irra laalu yoo waan fedhan nuun ja'an. Ka'us namuma keenya, dhiiguma keenya, warruma Itoophiyaadhaa, Tigree ta'uu, Amaara ta'uu, Guraagee ta'uu, hundinuu obboleeyyanuma keenya beekee, ilmaan biyya takkaati nuti. Isaanuma sanirraa wanni kun dhufe waan ta'eef jecha. Kanaaf namatti gartee lafaa kaatanii akka barbaadaniin godhatina. Waan barbaadanis namarran kaayina. Mana namaa dheeyxee osoo seeran guuttatin, keessummummaadhaaf kootu ol seeni jee osoo inni manatti sin afeerratin seeraan ala mana namaa seentee yeroo badii balleessite, abbaan mana sanii yoo waan fedhe si godhe irra laaluun akka jaba jecha. Nuti takkaffaa seeraan ala biyya san dheyne. Lammaffaa waan isaan seeraan dhorkan hedduu takka hojjenne. Yeroon akkana jedhu kana obboleeyyan keenya warra Itoophiyaa irraa dhaqe hunda ilaalchiseetiin jechaa jira malee ilmaan Oromoo qofaa miti, akka ammoo ijoollee Musliimaa qofaa miti. Kiristaanis ni jira, Musliimnis ni jira, Oromoo jira, Tigree jira, Guraagee jira, Amaara jira, hunda jira jecha. Kanaaf badii hagana gahu mana namaa seennee, mana namaa laalee gawattiin seennee beekee seeraan ala seenne. Ha seeraan ala seennee inni nutti hin rakkifne, haaruma taatu jeeti yeroo qabamne qofa nu galcha, nu dhiise. Seeraan ala seenuun san nu gahuu diddeeti badii hagana geessu farshoo biyya namaa keessa babal'isuu keenya. Badii san bira kunnee haga gartee summii HIV, dhiiga HIV namaa kennu jechuun summii namaa kennu nu geenya. San bira kunneeti ilmaan biyya sanii shaakuu shaan dhawuu jalqabne jecha macarrasha lammii biyya sanii. Shaakuu shaan hin dhoyne jettanii warri wayiwaattan, dheengadda dhahuu dhabuun ni mala. Amma dura garuu nama hedduu dhoome lammiin biyya sanii madoo shaadhan jecha. Nama hedduutu ijjeefame lammiin biyya sanii. Tan ammoo ijoolleen teenya ragaadha, warri gartee Riyaad keessa jiru, warri Jidda jiru hundi isaanii ragaadha jecha. Kanaaf yeroo hunda balaan takka yeroo dhuftu waan achi duraatiin dhufti jecha. Balaan takka yeroo dhuftu waan achi duraatiin cause and effect jira beektaa addunyaa tanarra, cause and effect ittiin faranjiin sababaa fi faayidaa waan sanii jecha, firii waan sanii. Sababa guddaa ka ta'e amma hawaasni keenya kan rakkachuu kanarrattis, arrabsamuu kanarrattis ni himeen ture. Haboon tiyyata waggaa 20 fi wahii achi jiraattee galte, amma biyya jirti. Waggaa hedduus jiraattee galte. Jibbitee galte booda kana, kalas Suudiin jijjiiramte jette. Gaafa duraa san akki itti kabajaa turan jara sirrumatti naaf himte, hedduu ka kabajaa turan. Akka kabajaa guddaa Habashaadhaaf qaban jecha Itoophiyaadhaaf. Namni keenya garuu osuma ja'u daangaatii dabree maal jedhe, osoo ja'u nama keenya hunda beektaa isaan taa'amiima godhan. Maaliif jennaan hin beekarre, ummata bara nama diimaa fi gurraacha keenya adda baasuu hin dandeenye bara ummanni. Kanaaf hunda gartee walumarra dhawanii ilaalan jecha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, nutu balleesse. Biyya namaatti nu dhaqee, biyya namaa dhaqee Rabbiin gartee waan nuti barbaada biyya namaa dheene sana asumatti Rabbi nuuf haa kennu. Qabeenyas, nageenyas, jireenyas babbareedaa Rabbi nuuf haa kennu. Warra immoo biyya namaa jirullee Rabbi isaan atiisu bakka isaan jiranitti, hamtu Rabbi irraa haa qabu, toltuu walitti isaaniif haa qabu. Warri immoo as jala deemtanii live kiyya kana mummurtanii boru viidiyoo ittiin dalaguu barbaaddan, har'a viidiyoo bareedaan isinii dalagee jira, hagartee mummuruudhaafis tahu, ka maqaa kiyya balleessuufis tahu. Maasha Allah, Rabbi isinirraa jaallatu, viidiyoo tana sirri mummuraatii hawaasa hunda biraan gayaa. Mu'aaz warra hidhaa jiru Rabbiin hidhatte haa hambisu jechuu jira ja'atiiti uummataan gayaa. Kanallee muraa jecha nama jee, kanallee mummuraatii dabarsaa. Akkas ja'ati uummataan gayaan isiniin ja'a. Rabbi isinii fi nuufillee haa araaramu. Rabbi nu hunda gartee karaa haqaa nu haa oofu. Obboleeyyan keenya warra hidhaa jiran hunda isaanii ka biyya sanitti bahuudhaan malee biyyuma sanitti Rabbi isa baasee nagayaan nama dalagatee jiraatu Rabbi isa haa godhu. Ka biyya tanatti galuudhaan malee immoo nagayaan Rabbi biyya tanatti isa haa galchu. Tana du'aayii goona. Nu hunda Rabbi gartee khayrii nu haa waffaqu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu jennaa. Sababa gartee nama wasaka tokko tokkootiif namni gariin fayyaadhaa miidhamaa jira jaa komantiin, sirriidha. Sababa nama badii balleessu tokko tokkootiif namni gaggaariin hedduun miidhama. Walaakin ammoo yeroo ammaan tanaa kana ijoollee teenya ta biyya namaa jirtu hunda fudhannee ilaalle. Nama gaggaariitu muraasa ta'e ni kijibde naan jaa yoon kijibe. Nama gaggaariitu muraasa ta'e ha balleessitu irra guddaa. Duuba yoo namticha tokkicha balleesseef namni dilli sun ha qixaaxamu taate, nama hedduu balleesse kanaaf namni muraasni silaa gaggaariin kun qixaaxamuu waanuma jiru. Rabbi isaan haa tiisu, Rabbi isaan waliin haa jiraatu. Rabbi gartee nagiyaan isaan haa hiiku jenna warra nagiyaan jiru. Warra immoo nagiya illee hin qabne Rabbi nagiyaan biyya abbaa isaaniitti isaan haa galchu. Nagiyaan gartee biyya tana dhaqqabu Rabbi isaan haa mijjeessu jenna. Suuditti hin deebitu warri jettan san isaantu harkaa qaba Rabbii gaditti jecha. Yoo nu deebisan nu deebisan, yoo hin deebiin ajaanis mirga isaaniiti. Salaataa afur dhorkan jettanii san isaantu beeka. Walaakin ammoo keenya barnootaan achi turre, scholarshipii barnootaati. Inshallah numa deebisan jennee abdii qabna, san Rabbitu beeka. Nu naqatullee jecha dhimma nu naqatu miti. Wanni arra jechuu barbaade guddaan ifii daddabanii Rabbiin sakkabanii, ifii daddabanii Rabbiin sakkabanii. Makmaaksa Oromoodha, makmaaksa gartee Harargeen sirriitti fayyadamtu makmaaksa ifii daddabanii Rabbiin sakkabanii, ifii gartee kararraa mammeeyxee qarree afaan dhaabbatanii shayxaanaatu hallayyan na darbeen jaan dhal. Qarree afaan dhaabbatanii takka boolla afaan dhaabbatanii shayxaanatu hallayyan na darbeen, shayxaana maqaa balleessuufii jaan malee shayxaanaa miti hallayyatti isa darbe, abbuma santu hallayyatti darbe haa qarree gubbaa deddeemu. Kanaaf qarree gubbaa nuun hin deddeemina. Nutillee warri barnoota barachaa turrelleen, wallaahi alcaziim, Rabbiin tokkichi naaf ragaa, nama barnoota barachuudhaaf deemee biyya san ture barbaaddan gaafachuu dandeessan. Itoophiyaa ta'uu keenya hedduutti qaanfachaa turre. Yeroo maqaa keenya nu gaafatanii Itoophiyaadha nuti jenneen hunda wanni isaan nuuf himan uu Itoophiyaadha, Habasha jaa namni hundi jecha. Ammoo egaa biyya teenya ni boonnaan nuti, abbaan fedhe gartee ittiin nu arrabsu, abbaan fedhe ittiin nu xiqqeessu, biyya teenya maal akkasiin taate waan beeynuuf, maalummaa keenyas waan sirriitti beeynuuf ittiin boonna jecha, ittiin qaanfanneen beeknu. Maaliif? Biyya Najaashii waan taateef. Ammoo garuu maqaan keenya kan bade arraa miti, turee jira jechuu barbaadeeti jecha. Rabbi sinaa tiisu. Warri Madiinaadhaa ee dubbiin tun deemtee Madiinan geenye jaanee Madiinaa jira, rakkoo takka illee agarre warri jettan, dubbiin tun Madiinan geenye jaan amma dura Madiinas dhufuun ni mala. Rabbi sinaa tiisu. Bakka jirtanitti namni nagayaa Rabbiin isani tiisa. Yoo immoo gartee bakka tanatti qabamee galas biyya galuutu isaaf khayriidha. Biyya yeroo galtan sammuu teessan haaromsaa gama dalagaa deebi'aadha wanni jiru. Kana Rabbi sinaa tiisu, Rabbi isin waliin haa jiraatu. Warri hidhaa jirtanis hunda keessan Rabbi sinaa baasu. Ka biyya dhufee bahuudhaan malee fi achitti dhaqee bahuudhaan males akka malu maluun Rabbi ni beeka, Rabbi nagayaan haa baasu jenna. Kana wanni du'aa'ii isinii goonuu Rabbi nu haa qajeelchu. Maqaa foorfeetiin inni na beekaa namni jiru Abdurre foorfee hin ta'in qofa. Abdurrazaaq foorfee hin ta'in. Abdurrazaaq yoo ta'e sirriitti hin beeka. Abdurrazaaq foorfee sirriitti. Saahiba jabaadha. Abdurree taateef. Wajjin barachaa ture kutaa 8. No type Abdurree yoo taate, no type haja'u, maqaan no type haja'u Abdurree yoo taate si beekeetiin jira. Forfee kiyya nagaa annaa turin siin jaa, inshallah fixadheetiin jira. Shabakaan keessan akka ajaa'ibaatti dalagaatiiti, biyyuma jirtan moo eessa jirtan jettanii miti. Shabakaan tiyya xiqqoo WiFi isaanii tana WiFi harkarra deemaniin tana bareedduu, hedduu bareedduu. Almost megabyte 48 hanga 50 dalaydinsi. Megabyte 48 jechuun gaa Suudiittuu ka fayyadamuu ture megabyte 32 akkana, 30 akkana. Downloading rateiin isaa sani, speediin isaa jechuudha, downloading speediin isaa 32 akkana ka Suudii fayyadamuu turre. Uploading immoo 8 ture, megabyte 8 ture. Kun ammoo downloadingiin isaa 50, uploadingiin isaa ammoo 22 akkana. Hedduu guddaadha, hedduu hedduu connection isaa. Ka Suudii irra kanatu irra bareeda jechuu barbaadeeti inni kun jechuudha. WiFi kun. Ka Suudii irraa kanatu irra bareeda. Hayyee. Ana jee kunoo Abdurree Foorfeedha. Ana jee, hayyee, nagaa annaa ture Abdurree kiyya, kalas. Arra xumuradheetiin jira. Nagaa annaa ture, sundi keessanuu nagaa annaa tura. Kanuma isin dhaammachuu barbaade. Sa'aa dheeraan isinirra tureen si'a. Wallaahi akkuma xiqqoon naasee baajeetiin seene akka malee ture. Viidiyoo kiyya immoo hin haqu har'aa kana, abbaan irraa mummuree dalagachuu barbaade sirriitti itti haa dalagatuun, callaas itti haa shaqqalatu, rakkoon qabu inshaallah. Obboleeyyan kiyyaa hunda isaanii dhiifama gooneefi jirra. Warra gartee nurraayis dubbatu, akka namnis nurraa dubbatu illee barbaadu hunda dhiifama gooneefi jira. Afuuna lillah, nagiyaan naa tura. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان جنة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. آمين، اللهم آمين. دعاء دقتين akka Rabbiin barnoota keenya nagaan nu deebisu insha Allah.